Soomana kana sittuun furiin waa Mana furdaa furtee walla mana. Amma maaliif tumee bosonii si deette akkam isheen gaafa hojii jette. Way deemu soomana rabbimmaa sirraa gee godhatu daamaa isii godhaa deemu rabbiin kaayuu isaa agarsiisa. Deemee deemsina baanu deema kana godhu kana. Yaasin. A'uuzu billaahi minash shayxaani rajiim. Shayxaanni qabu sun irraa dhumuutu. Saniifuu shayxaana kee kun ni hidhamu maali? Firraa naadha uzu beekta rabbiin jibee. Gisee akka jettee moota. Hin jedhu ana amma salaamtaa si gaafadheemi. Waalaikum salaam jettee tun khayrii ammaa lattee deemuudhaan. Khayrii Hai. Inni haasawaa manaa xiqqisho rafuu jee dhiisee biraa deemnaan akkanuma walitti dhaabeetuma waa siluma rafaa oola. Kheellee salaatuma rabbiitillee salaatu ramadaana rabbiiti kheeri. Yaassin. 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 Akkanuma gaa inni. Akkanuma gaa. Amma hirriba illee kaasuu hin danda'u. Keessaa guutaanuu akkasitti hirribni irra guddata. Amma soomanaami inumaa hafursaa ol katee waliin walitti dhaabeen naa rafa halkan guyyaa walitti. Yaassin. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Maali boo maal rifachiifta? Maali? Maayet. Ka salaata salaati kaa hanga ganamaa itti sitaaraa hunda sirraa cufee haara bujeetiin haaraa mijee ilmoollee sirraa dhorkee wanta jechuun jira. Ammaan tan ammoo kaa zuuree zaayinii kee salaati nashaatatii dalagaadhaas ni deemtaa kee. Saa meeqamma? Fi cinaadha kan ammaan tana zaanani. Jaa cinaadha. Akkasi kaa kee kan ammaan tana kee salaati. Amma xiqqishoo rafeetiin ichi muuxa kee salaata na dhiisi. Yaa Yaasin kee kaa. Edda jimaan qamaa bulee misana beekta haadha mana kiyyaa qaalii. Xiqqishoo rafaa deem dalagaddooti. Xiqqishoo raftaa? Hooyi. Xiqqishoo rafeette? Khalaas ayyee bibi kiyya sitaaraa sirraa hin cufaati. Deeqa 30 rafee ayaa? Rafee ayaa jee. Kaayitumaan gaa alaatuma kiyya deebi'eetuma waa goggodhee deeqa 30n kana deebi'eetiin kaasa. Ammas ni kaajee yaadu gaa ka'ee salaataa moo yoo namummaan hogguu 10 dura deebi'e malee hin ka'u sirrattu alaatumaa seenaa godhame. Amma tolfatee inni hin qabu amma tolfatee amma hin qabu baate galaan. Salaata rabbi wanni ni sooma rizuuf numaa waan jirtuu gaa. Yaassin. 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 Way ammoo tolfattee hirribaa kee ree. Daqiiqaan 30n jaan dhumte amma sa'a 7 taate daqiiqa 30 jettee mereefu. Saa meeqamma? Sa'a 7 ammaa salaanni rabbi si dabraa kee kaa. Wanni waan jiranii asii fi isaanii walirra salaataan. Akkamitti yaabuu kee kaa asrii faana walirra salaatin jiini soomana rabbi afaanii qabda soomanni salaata malee kan taane hin beektu ati. Nama bilaash bee agabuu oole jaan namni salaata osoo hin salaanne soomana oolchuu. Asrii fi durii walirra salaataan. Lakkii keessa salaata keetiif irraan taphatini. Amma maan hin deemne atin. Ani sidii isaa miti keessa salaati ree isa asrii fi kana walirratti hin ta'u wanni soomana afaanii qabduuf tummaa khalaas gaarraan booda hin qamaatu jiruma kanaa'u akkam jette. Tajimaa laaftuun naaniite amma na dhiisi deemate amma deema. Kayga amma wulii jiruma kanaa'u walaa isumaa jiruma kanaa'u qamoo si arguu qabu akkas taanaan hanga waa. Salaataa fi jimaa maaltu walitti fide saniitii nu dhiisi gaamma. Khalaas gaa salaataa fi jimaa maa walitti hin finneemi. Yoon fi jimaa qamaate halkan hin raftu jee ilaa hanga ganama irraa sa'a takkaa. Hogguun fi ganama sa'a takka rafte kaatee naan salaattu wal azuurii wal irratti salaatee itti kunoo wayi. Yaa Rabbi. Ol kai. Rabbiin irraa qe'ee godhu akka keetii anas ittiin nutti hin goone waan hin deemneeniiti. Yaa akhi ol kai Rabbiin isii waan sitti godhaa miti Rabbiin gafuur rahiimiti nama hundaaf rahmata godha. Ol kai mee amma. Jetteere. Jimaa qabuun fedhaami olii. Ilaa hanga galgala sa'a haftira booda irraa gisee akka aadaa teetii irra gattee san dura ilaa hanga halkan irraa sa'a 8. Waasoo kee kana dhiisii demmaan tana nu dhiisii amma. Kaaneemi. Istabaara kee namni tun heddummeessini deema amma. Intaddu haasoo. Intaddu maaltu seera? Ilaa hanga sa'a 8 ni qamaata. Seera gara haaya. Dhageessee sa'a 8 sanuu beektee haadha mana keetii waan inni mana giyaa ta'eef hin sirriise malee ilaa hanga sa'a 8 kaa mana keetii kaatu guyyaa raftee salaatan salaanne kana silaa sittuun dhiisu. Nagayaa sin dhaga'iniiti. Amma fuuluma kee kana duraa. Namni Nagayaa sin dhaga'iniiti. Fuuluma kee kana duraa deema. Ayyi amma keetuma salaata asoo guyyaa sideeffadhe asoo namatti ibsaa miti. Oi, oi, oi. Numa deemme. Bishaan ni jira ammoo hin ta'u keessa. Ni jira kaatti naqeetiin si kaasa osoo hin tinneen si kaasa amala kee niin beeka soomana kana caccabsita. Soomana ispoortiin ni jira. Mee heerumaa namni ispoortii na dalagu haa godhu yoo boodaan maratti as dhaaba haara. Numa. Osoo heddummeessina. Ilaal. Akkanitti. Hayi. Inumaa na dha'u deemaa seenni. Salaatuma achi ooleenis dhufte egaa. Rabbiin heeruma nu haa godhu. Haaddeetii mee keetiin dalagaati jettee. Allahu Akbar. Fixadhee hoo. Booda kunoo salaateemi. Dhugaa. Ganiin mana kanarraa si baasa. Fixadhee. Niin beekaa mee mala isaa. Afran muzuurii irra buuseeti niin beeka sunnaa lamaan illee itti ni gaha. Akkasuma hirriba deebi. Mee karma dalagaa deemu. Yaassin. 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 Nunis. Uff. Hanga feesanillee qara yoo sin jaan hin qaraatu waayii du'aa illee nun gootu teesseeti amma kee karma dalagaa deemu. Yaa namtitti na dhiisi. Sa'a torbaatina sa'a Soomanaan afaan qaba warra soomanaan si furaa na dhiisi. Lakkiin itti furii rakkoo akkana jejjettuu hin beekeeti. Amma keetuma mee kanuma dalagaa deemu torbaa fi jinaadhaa mi 8 seentaa ol kee. Yaa kee dalagaa soomana isa waan duraan dalagatan nyaatanii nu dhiisi amma deema. Waa'een akkam maal ta'an hirriibuma isa kaasuun cinqii na gooti. Amma ciqiciqii nan godhini nan godhini dha bara. Ramadaana yaa Rabbi Allahumma inni saa'ima yaa kusuma. Nu dhiisi nu baasi deema. Way soomana afaanii qabda. Salli yaa Rasuulallah. Nama dha'uun maali soomanaan keeri? Yaa akhi si dha'uu miti. Soomana soomana soomana. Nu dhiisi deema. Way Ramadaana Ramadaana. Usuura. Akkam si duraa ta'an? Way soomana rabbiin beektu ati yaa. Soomana kana sittuun furiin waan Mana furtee furtee walla mana furtaa. Way mana furtee. Way soomana na furtee furtee. Shamisa adiidha. Way bifuna jajjabsite anoon uumuu hin danda'u shamisa adii akkanuma hojii shamisa adii naan jetta. Shamisni adiin hin jiru mee xurii gurraachuma tokko jiru ilaalladhu mee. Waan ofiin kan inni jiru. Soomana rabbiin beektu. Soomana sinarraa qe'ee balaa bitanii. Rabbiin irraa qe'ee. Dhagee yeroodhaan gizeen dhufe aftira yeroo lafa kaa'uu baatte amma maaliif si tumee gosanii si feette akka bishingaa mooyyee feette galitti. Way deemu soomana rabbiin maal sirraa ga'e balatu daa'umaan sii godhaa deem rabbiin kaa inni si haa qajeelchu. Deemee deem sin abaaru deem akkana goota kanaas sin abaaru. Nagatti gaa haadha mana biyyaa qaalii ilaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamtaa siin jaati ammoo karaa hojiitiin ni dhaqaa. Nagatti gaa. Assalaamu alaikum. Akkam yaati? Maali yoo salaamtaa dummeessitee? Amma mana salaamtaa dummeessee guyyaan kun ramadaana khayrii tusii deema salaamtaa dummeessuun bar ajrii bar. Boo isa na beetee salaamtaa naa dummeessitan. Way, awwa jariin shayxaanni nama sun irraa dhumatu as. Shayxaanni hundi ni dhama yeroo tana. Saniifuu shayxaana kee kun ni hidhamu maali? Irraa naa dhawusu mee tarabjii jibee. Gisee akka jettee booda hin jajjalu. Ana amma salaamtaa si gaafadhee mi? Waalaikum salaam jettee khayrii ammaa lattee deemu laala. Khayriin siif ammaa lattee beekadhu. Amma xiqqana qabuun kee kun rabbiin si dhiisu beekadhu. Ana ammaan tana khayriin si yaatu jira laala. Si gartee dubbiin. Yeroon tun ramadaana. Qabbana. Jarjareetiin haadha mana kiyyaatiin wajjin manatti wal dhabe. Oi. Aartee deemu jirti taanu. Aaree deemu jira san tuna jarjarse. Saniifuu naa wajji wal qunamuun kee kun har'a khayruma sii taatee uti. Mee nu yaasii wajjin sin araarsaa'u. Yoo namoonni nu araarsuu waan fadhuti. Naaf isiillee walumatti araaramnaati. Aboo afoon illaa aareetiin deemu jira saayiba. Soomana maaltu haadha mana keetti si aarsime? Yeroon tun soomana. Dhiifama. Dhiifama kottu mee isin gad deemnaa diga. Akka beete akka bira. An akka biraa nagama. Boo na siin deemu jira siin na oofu jira. Kookkaa asin gayyaa namar kookkaa. Namni araba biyya irraa kookkaa inni mana kookkaa kana agartee. Amma isin. Hayi. Hiraata qopheessitee ho'a. Abtiraa qopheessitee haadha mana kiyyaa qaali. Ee kaanumaan qopheessa kan soomana rabbiitii miti waaqa kee ilaalu. Akkasii. Ee barate akka kiyya waan laaltu ati nama gaariidha. Yaaboo haa fuula si balleessa haa. Ammaan si ergee bara. Ta fuulaa tana mee kaa homaati miti haraaruma soomanaati si godhe mee ammaan tana xiqqisho qabbanootee dhuftee miti hogguu furtee faa kaanumaa godhu wayyaadhaan wal beennaa mee homaati miti rakkoon qabu. Yaaboo dubaree fuula si balleesse ah yaaboo jarjareetumaan si dhadheeti. Nyaanni kunis kunoo wanta ta'ee jiraate dubaree sooma wanti illee furuun illee hin geenye isa. Hin geenye gaayitii yaa jarjaranii dhaabbadhu bakka aadaa ta'eetiin maasi dhaabbadhu xiqqishoo deeguma wayiitu hafe deeguma 5 immoo kanaaf yoo obsee asuutu guyyaa guutuu nu obsise soomanni barra gummaa sirraa qeebalu du'aa sii godhe malee kaa mana keessan soomanni nu sirraa cabe har'aan. Yaa wayee dhugaadhaa barra waan har'aa eebalamu hin ta'u har'ee rabbumaan har'aa qabala mana haadha mana kiyyaa qaali. Dhiifama kaa dhiifama afoo ittuu lillaa yaanii misa dhiifama yaa mee ammaan tana haaraas firraa buusi anis haara buufadheetiin dhufa asitti barreeffamu tana abdii karaara na argeetiin isa taatu boksiidhaan itti fiigee. Haay isattis moo. Ee bar isattis fiigeetiin akkasittichi booda ganaa gizee anaa dha'uu deemu boo mee hokkofleetuma kaa. Ilkuma na agarsiisee achi booda ganaa akkasitti obsii naan jee mee ati maarree naan jeetu achi booda ganaa salaamtaan si salaamu kana soomanaati haara buufadhuuti maarree naan jee. Haaraa walirraa buuse isumaatu haadha mana kiyyaatillee wal lolee jira jeen yaa boo araarumaa tokko na si godhe jeetuma kan innis waa dudubbateetuma akkasuma jeete yaa boo dhiifama haadha mana kiyyaa. Ummaatiin araarumaatiin miti aboo ilaa billaahi araarumatti na qaba gisee soomanaa dhiste akka akka ummaatiin. Ee bor yaa boo harree fi bunni uff dalagaan dora. Si guddatte dalagaan. Astu. Azaan egaa inni. Azaan inni si qaame. Ayyee fure. Yaa waliin furaatu. Mee wooti na dura fure haadha mana kiyyaa qaali. Ala baratii barra barati. Ifama yaa. Ah nabi Muhammad akkam jennee beektaa? Haa kam jaa haa. Ah. Hadiisa sanillee waa addunyaa hoo. Irra caalaan namaa gaafa finjiban goone. Haa kam jaa. Nama jaartii isaatiif tola oolee jaartii isaa kabajuu qaba. Saniifuu dhiifama naa. Ah maal jettee ta'u? Kan waan jettee ta'e. Soomana zeetiin bari. Furra iyyee ammoo. Nyaata dhugi asiira kanaas. Mashallah, asii irraa kamii? Ah. Ah. Kunis ka dinnicha jira sambuusaa kun ka daqqaati. Ka Akkasii. daqqaa fa'i. Amantoota. Si jijjiiramee miti misiruma kee jira si wayyaadha. Maali mi olii isin godhu dadhaba. Misiruma kee Mee nyaadhu waan kana nyaadhu. jira jira nyaadhu asiis. Ayyaa.